Sinara wanadra Amasilo gara Amasilo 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 Sinara wanadra Amasilo gara Amasilo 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 Namu agape puti lagadakani ko ibe garafi dawada inni Namu agape puti lagadakani ko ibe garafi dawada inni Amasilo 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 Anama Gengkabura Pinatino Mini Lak Simbarri Maal jecha hartaa eenyummaa kee tasgabbaa'eeti natti himi. Namni du'e hin bilbilu jettee yaadde ture. Yeroo tokko tokko bilbiluus danda'a. Ulfina Hawwiin keessa hin milkoofne. Kana sitti muufan bilbila. Kan siin jedhu abbaa mana kana beektaa? Lakki maali abbaa qabamoo cufamee oolaati barmanni kun. Cufamee oolaa? Eeyyan cufamee oolaa. Cufamee oolaa jettee? Maali atoo yeroo hedduu asumatti hojjetta miti akkamitti sochii asitti ta'aa jiru akkamitti wallaalta? Eeyyan yeroo maraasti nuti dhagaruu naannoo kanatti homaa tokko argeen beeku agammas. Hojiin kiyya akka baay'ee ulfaatu immoo yeroo baay'ee akka irra deddeebi'ee sitti meetiin jira. Kun immoo siif haaraa ta'uu hin qabu. Dhimma jaalala keenya yeroo hedduu hasaarra. Fuulduree keenyas immoo jaalala keenya bareedaa akka wajjin jiraannu akka jaalala bareedaa wajjin dhandhamnu yeroo hedduu sitti meera. Kanaaf akkasitti na jalaa nu batinati. Ilaa obbo Gammachuun dhimmi obbo Gammachuu keessattuu dhimma baay'ee hirribana dhoggee halkanii guyyaa sammuun kiyya kan boqonnaa dhabuuf dhimma isaati. Namichi kun haadha warraas ajjeesee waggaa 15 turee haga arraa. Guutuu ammaan achi sigaa. Yoo ati natti muu baattees gaafan kanatti agarsiisu. Dhoobii. Hookaan isaatu natti himaa. Hookaan adda isaatan bakka namatti sigaa. Dhoobii. Anaaf ulfinaan homaayyoo ol firaan qabu. Rabbi ta'e itti dhaga'ee homaayyoo ol firaan qabu. Egaa har'a kan isin barbaanneef akkuma beektan waa'ee Dr. Addunyaa irratti mari'achuudhaaf
Doktor Addunyaan dubartoota waliin walitti dhufeenya seeraan alaa waan qabuuf akka himatamee fi viidiyoo ragaan adda addaa akka dhiyaate hin beektu. Kanarraan kan kaasee irratti mari'anna jedhee yaada waan dhufeef yaada yoo qabdan yoo qabaatan yaada keessan irraa furuun danda'a. Yaanneen ani qabu dhimma kanarratti barattuun addunyaa irratti komii qabdu dhiyeeffattee miidhama ishiirra ga'e dhiyeeffattee dhimmi kun dallaa kana keenya keessatti kan gocha gaarii waan hin taaneef yeroo gabaabaa keessatti murtii akka argachuu qabnu yaada kenna. Doktor Seenaa yaada qabdu itti fufi. Ragaan dhiyaatee too yaada sanarratti too waliigallee gaarii natti fakkaata yaadni jiru. Waa'ee Doktor Addunyaa kana nutti too jiraatte too gara sanatti deemne. Baay'ee gaariidha Doktor Seenaa. Tole. Egaa yaada kana dhaggeeffannee hundi keenya kanarratti walii galla ragaan jiru haaseenee ragaa nu ta'u yookaan ragaa qabnu haa dhageenyu. Waliif galla. Tole. Gameetti ol galchi. Aseen. Seenitiin as jiru kun doktorootan waliin dallaa kana keessatti yuunivarsiitii kana keessatti hoogganaa jiranii hooggansa addara jiranii waan ta'aniif yaada kee dhiyeeffachuu dandeecha. Durbee faana nuti seenetii yuunivarsiitii kanaati waa'ee dhimma kee fi dhimma Doktor Addunyaa kana murtootti kennuudhaaf guyyaa irraa kana kanatti wal geenye osoo hin dhiphatiin yaada kee bilisaan akka nutti himtu kanaaf dhiphoo tokko sin barbaachisu yaada kee bilisaan akka nutti himtu si gaafanna. Himannaa keetti fufi. Doktor Addunyaan koorsii tokko nu kennaa ture. Achiin gaaf tokko kutaa barsiisaa osoo jiru kutaa koo jeeqxe jechuudhaan kutaadhaan na baase. Good morning. Man tu fira mukun. Mau gafan galu muladon. Lagi su. Akka biyyitit hirni barsoota university jira. Kadhata mee nufa. Sasina station jeeqan miti. Ogummaa kana argachuufis bu'aawee meeqa jeeqee miti kan argate doktorummaa kana. Ofuma jeequu miti. Qabxii keessan hundi keessan flaatti nama sadii moo nama afur kan qabxii qabu. Jeequu kufa. Maali sini yoom sini gala. Haala kana amma bara itti fufuu dandeenya. Yookiin situ barata yookiin immoo anatu hojii ishee gadhiisee deema. Haala kana garuu hunduma keessan hojii itti fufuun barbaadu. Jeequmsa barbaadu kana booda. Tokko moo siita? Nabi. Bai. Ishee akka keedha kan kutaa keessatti na tuffachiisaa. Bai. Maalan balleessi barsi. Maalan godha barsiisaa naan jedhin. Barsiisaa naan jedhan. Sababa keedhaan ijoolleen jeeqaa jiru. Siidha. Kaayyoon kee barachuu qofaadha. Ofumaas dhuftee wanta garbaan dalagin. Barsiisaa maalan balleessi. Yaa Rabbi. Deebinaan deebisinii. Si ijoollee kan kaasaa jira. Amma dafee bai. Barsiisaa maalan balleessi siin. Daani balleessi jira. Kaayyoo kee adda baasi goota. Ilaa hunduma keessaniif yeroo baasi dintima. Biqila. Dabareen tanuma kan keedha. Sababa lamaan keessa garaan kutaa kana dhiisee deemu. Anu miira barsiisuun dhufee na jalaa fashaleessitan akkamitti barsiisa?
Miira kana akkamitti barsa? Kabajaa adda barsaa keessaniif assignment eegada sinii laadhisan ammoo guyyaa sadii booddeen sassaabaa deadline isaa gaafa kamisaa. Kollektiin haa godhamu dhufti keessatti. Bifa maal barreessuu sun danda'u amala keessa sirreessaa kana caalan danda'u. yaadiin booda hiriyoonni koo kanaan dura dubartoota hedduu irratti namoota isa himachuudhaaf
دكتور مال نرى برباد very good لا جدي سوا كني بريدو سرا نرى مال برباد كلتو سرا وان بربادو افان ندو بچو نرى نيكو وان سرا بربادو سبيت الوي فانار دكتور وندو دوار كي كيسه كجرا اينو اباشيو سيمبليكت لوكاتي نو باسودان اكني سولي رفنا نتاسيس جاللاف مليسا قلسي بالبلوني جاللاف ملي مسجين جاللاف مليسي جنوكو غراني جاللاف مليسي جالداني أوكو سيركو في جمالي مالتي جمالتي كغراني أوكو سيركو في جمالي مالتي جمالتي كغراني Sumafna utala onenko manuna fumadu rakoko Sumafna utala onenko manuna fumadu rakoko Akaya dekia situtia te mekotu tabana mulindune shai Akaya dekia situtia te mekotu tabana mulindune shai Ayanake, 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 nane wafanake. Ayanake, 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 nane wafanake. نقبل المنطقة فاهم بورسانكو اتير واه بورسان جيكم كونكولاتا كيسي سرا سنجرمتي كونكولاتا كيسي سرا ما شفتي شفت ما شفت
yaa waaqayyo galanni si haa ga'u. Dhiifama naaf gootee dhufte. Akkati dhiifama naaf goote waaqayyoon umrii kee guutuu dhiifama si haa godhu. Iftuu ko manni koo ona ta'e na nyaachuuf natti gamaa ture. Ani jaalala keetiin baay'ee dhukkubsachaan ture. Bakka dhiifama gootee naaf dhufte giftii koo. Akkanatti hin buune. Dhugaa jirtu sitti muufan dhufe. Beeka. Dhiifama naaf gootee amma booda umrii guutuu jaalala keenyaan waliin jiraachuudhaaf. Lakk. Hangaaf tokko iyyuu si jaalladhee hin beeku. Dhiifama si gaafachuufan dhufe. Iftu saba kun akka na jaalattu nan beeka. Aniif si jaalala dhugaa akka waliin qabnu nan beeka. Ija kee keessaa jaalala dhugaa tan dubbisa. Onnee kee keessaa jaalala dhugaa tan dubbisa. Si jaallachuu hin danda'u. Si sobe wannan umrii kee guutuu si sobeef dhiifama naaf godhu. Nan sobneef. Umrii kee guutuu wannan sitti taphadheef dhiifama naaf godhu. Jaalalli anaaf si jidduu jiru jaalala dhugaa ta'uu onnee koo keessaa hin beeka. Jaalalli dhugaa nu gidduutti uumamee hin beeku. Aniif si jaalala dhugaatiin umrii keenya guutuu akka jiraannu akka wal nu qabachiisee allayyaa kan nu ceesisu kan hin cabne riqicha hin cabne mucaa koo garaa kee keessatti baattee jirti. Mucaan garaa kiyya keessa jiru kan kee miti. Jiruu kee jiraadhu. Wannan umrii kee si duraa gubeef dhiifama naaf godhi. Jalalani bame wai watan walansa